akkam jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota televiizyinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kun oduu torbee istiidiyoo televiizyinii mana kiristaanaa irraa isiniif darbudha. Oduu waliin ana barsiisaa Nagasaa Saayilee turtiisii waliin taasisaa akka xumuraatti nu daawwadha. Ayyaanni masqalaa bara kanaa nagaan xumuramuu isaa ilaalchisuun sagantaan galateeffannaa dhiyaateera. Dabalata qabnaa nu daawwadha. Sagantaan galateeffannaa teessoo paatriyaarkii mana lubummaa waliigalaa fi biyya lallaba magaalaa Finfinneetiin kan gaggeeffame yommuu ta'u, saganticha irrattis eebbifamoo Abune Saawiroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa fi hangafa Paaphaasii biyyoota lallaba kibba lixa Shawaa fi magaalaa Shaggar, eegoo olaanoo Kawaale Miskaa'ee Zunaan Medaaniyaalemii eebbifamoo Abune Diyoosqoroos, barreessaa olaanoo Qulqulluu Sinodoosii fi hangafa Paaphaasii biyyoota kibba bahaa Tigraay fi Raayyaa, eebbifamoo Abune Hiriyaaqoos hangafa Paaphaasii biyyoota lallaba Finfinnee fi Hadiyyaa Siltee, eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasota akkasumas aadde Liidiyaa Girmaa hooggantuu biiroo nageenya magaalaa Finfinnee, Koomishinar Geetuu Araggaa ajajaa olaanaa Koomishinii Poolisii magaalaa Finfinnee, Paaster Taamiraat Abagaas barreessaa olaanaa mana maree dhaabbilee amantaa magaalaa Finfinnee, qondaaltonni waajjiraalee mootummaa fi mana kiristaanaa argamaniiru. Dabalataanis waltajjicha irratti dhaabbileen bulchiinsa federaalaa fi bulchiinsa magaalaa ayyaanni daamaraa masqalaa bara 2018 nagaan akka xumuramuuf gumaacha taasisan, tajaajilli odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa poolisiin federaalaa bakka bu'oonni waajjira kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee, biiroo nageenyaa magaalaa Finfinnee, poolisiin magaalaa Finfinnee fi abbaan taayitaa seera raawwachiistuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee argamanii jiru. Saganticha irrattis eebbifamummaan isaanii eebbifamoo Abune Hiriyaaqoos ergaa simannaa fi baga nagaan dhuftanii kan dabarsan yommuu ta'u, hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa kan ta'an eebbifamoo Abune Saawiroos haasawaa taasisaniin ayyaanni fannoo nagaan xumuramuu isaatiif Waaqayyoon ni galateeffanna kan jedhan yommuu ta'u, garaagarummaa caasaa dhiisuun yeroo maallaqaa fi beekumsa walitti fiduun ayyaanni haala ho'aa ta'een hirmaattonni ayyaanichaa nagaan akka kabajan taasisuu isaanii ibsaniiru. Hooggantoota fi hojjettoota hojii kana irratti hirmaatan keessumattuu kabajamtuu kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee ayyaanichi kabaja guddaadhaan akka kabajamuuf baasii fi gumaacha taasisaniif galanni guddaan dhiyaateeraaf. Aadde Liidiyaa Girmaa hooggantuun biiroo nageenyaa magaalaa Finfinnees akka jedhanitti sagantaan galateeffannaa kun dhaabbanni keenya imaanas kan itti fudhate kan jedhan yommuu ta'u, magaalaan keenya jijjiirama kana hordofuun dhaabbileen amantaa mootummaa walii ta'uun duudhaalee nagaa ijaaruun duudhaa fi tokkummaa saba isaanii eeggachuun ayyaanonni karaa nagaa akka kabajaman dandeessisuus ibsaniiru. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaas ijirtuu sooftiweer dabalatee dhaabbilee ayyaanichi nagaan akka kabajamuuf gumaacha taasisaniif waraqaa ragaa fi galateeffannaa kennitee jirti. Biyya lallaba Gujii, lixa Gujii fi godinaalee Liibanitti manni kiristaanaa Yaabelloo Keellaa Qulqulluu Gabri'eel ijaaramee xumuramuun eebbifamee jira. Malaakaamiin Masfiin Gabra Tsaadiq akka itti aanutti dhiyeesseera. Biyya lallaba godinaalee Gujii lixaa Booranaa fi Liiban magaalaa Yaabellootti manni kiristaanaa Yaabelloo Keellaa Qulqulluu Gabri'eel ijaaramee xumuramuun eebbifameera. Sagantaa eebbaa kanaaf gara magaalaa Yaabelloo kan imalan eebbifamoo Abuna Zeenaa Maarqoos duree Phaaphaasii biyyoota lallaba Gujii lixaa Booranaa fi godinoota Liiban fi Arsii lixaa Shashamannee kantiibaa magaalichaa dabalatee hojjettoonni mootummaa, luboonni fi uummanni hedduun simannaa ho'aa taasisaniifii jiru. Itti fufees eebbifamummaan isaanii imala gara Yaabelloo Dabratsiyoon Qulqulleettii Maariyaamitti taasisuun erga achi gahanii booda kadhannaa taasisuun gamoo mana kiristaanaa haaraa ijaaramuuf dhagaa bu'uuraas kaa'aniiru. Eebbifamummaan isaanii ergaa dabarsaniin manni kiristaanaa ijaaramuuf dhagaan bu'uuraa kaa'ame kun hatattamaan xumuramee tajaajilaaf gahuu akka qabuu fi manni kiristaanaa biroos ijaaramuu akka qaban dubbataniiru. Haaluma wal fakkaatuun manni kiristaanaa Yaabelloo Keellaa Qulqulluu Gabri'eel ijaaramee xumuramuu isaatiin taabotni Waaqayyoo mana kiristaanaa Dabratsiyoon Qulqulleettii Maariyaam ture irraa eebbifamoo abbaa keenyaan dursamuun fi uummanni hedduun bakka argamanitti gara mana kiristaanaa haaraa ijaaramee Yaabelloo Keellaa Qulqulluu Gabri'eelitti eebbaa fi kadhannaa eebbifamummaa isaaniin galuu danda'eera. Tajaajilli mahayileetii halkan taasifamaa buluun fi sirni qulqulleessaa eebbifamoo abbaa keenyaan gaggeeffamuun erga raawwatee booda taabonni Waaqayyoo bultoo isaarraa bahee uummata erga eebbisee booda faarfattoonni magaalaa Finfinnee irraa affeeraman faaruu dhiyeessaniiru. Televiizyinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti itti gaafatamoo afaanota adda addaa kan ta'an Liqa Xabbabti Zawga Asraat ayyaana kabaja mana kiristaanaa haaraa ilaalchisee barumsa wangeelaa afaanota lamaaninuu kennaniiru. Dhuma irrattis ergaa eebbifamummaa fi kadhannaa eebbifamoo abbaa keenyaan xumura ayyaanichaa ta'eera. Oduu wal fakkaatuun eebbifamoo Abuna Zeenaa Maarqoos barattoota Afoorawaa 94 ta'aniif aangoo lubummaa kan kennan yommuu ta'u, isaan keessaa 67 diyaaqonummaa kan fudhatan yommuu ta'an kanneen hafan 27 immoo aangoo lubummaa fudhataniiru. Eebbifamummaan isaanis aangoo fudhatan kanatti seeraan fayyadamtanii mana kiristaanaa akka tajaajiltan jechuun ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun torbee televiizyinii mana kiristaanaa ammas akkatti fufetti jiran wajjin ta'a.
Biyya lallaba Bunnoo Beddelleetti yaa'ii Afuurawaa waliigalaa marsaa lammaffaa gaggeeffameera. Barsiisaa Yeniilee Taaffasaa akka itti aanutti dhiyeesseera. Biyya lallaba Bunnoo Beddellee yaa'ii Afuurawaa marsaa lammaffaa bakka eebbifamu abbaan keenya Abuna Efreem Phaaphaasii biyya lallaba Bunnoo Beddellee miseensa qulqulluu Sinodoosii bakka itti argamanitti gaggeeffame. Yaa'ii Afuurawaa marsaa lammaffaa kun kaayyoon isaatiif karoorri isaa hojii Afuurawaa biyya lallabichaa keessa jiru haala qajeelfamaatiif itti gaafatamummaa qabuun hojjettoota tajaajiltoota biyya lallabichaa keessaa adda addaa hojjettoota tajaajiltoota biyya lallabichaa kutaa adda addaa ta'aniif akkanumas kawaalotaaf dabroota mana kiristaanaa baadiyyaa keessa jiran irratti kan xiyyeeffate ta'uunsaa haala yeroo ammaa keessa jiru kan madaaluuf manni kiristaanaa tajaajila ga'aa akkanumas kiristaanota walitti qabuuf jajjabeessuu haala gaarii ta'uunsaa kan itti hubatamedha. Keessumaayyuu biyyi lallaba Bunnoo Beddellee kana hoggaa dheeraa lakkoofsise kan hin taane garuu eebbifamuun abbaan keenya Abuna Efreem ramadamanii teessoo Phaaphaasii gamoo ijaaruurraa kaasee hanga hojii Afuurawaatti misooma adda addaa hojjetamaa kan jalqabamu yommuu ta'u yeroo gabaabaa keessatti guddina agarsiisuu jiraachuunsaa mul'ateera. Hojii gaggeessaa biyya lallaba Bunnoo Beddellee Maggaabii Buluusaa Hayilamaariyaam Irruu yaa'ii kana irrattis barumsa wangeelaa kennanii kan barsiisan yommuu ta'u sochii biyya lallabaa Bunnoo Beddellee guddina akka argatu shoora hojii olaanaa agarsiisaa kan jiranuuf ciminaan ajajaaf kallattii hojii abbaan keenya Abuna Efreemitti agarsiisanuun isaanii wajjin ta'uudhaan akkanumas hojjettoota kutaa adda addaa biyya lallabichaatiif tajaajiltoota kawaalaatiif dabroota akkanumas mana kiristaanaa magaalaatiif baadiyyaa tokkummaadhaan tajaajila Afuurawaa akka argatanuuf ciminaan hojjetamaa akka jiru gabaasa guyyaa yaa'ii Afuurawaa marsaa lammataa kanarratti barreessaan biyya lallabichaa Bunnoo Beddellee Malaaka Salaam luba manbaruu Baasaazinaw gabaasa dhiyeessan irratti bal'inaan kaasanii ibsaniiru. Magaalaa Addis Ababaa kawaalotaaf dabroota irraa kan arjooman kiristaanota irraa argamaniin Piroofeesar Qumillaachoo Yishixilaa Bataskaana Anaa Makkoo Abuna Gabra Manfas Qidduus Aadde Hannaa Seefuu Anaa Daaboo mana kiristaanaa Abuna Takla Hayimaanoot Aadde Gannat Dassaalenyiif maatiin isaanii walii wajjin Anaa Cawwaaqaa mana kiristaanaa Madaaniyaalamiif Qulqulluu Mikaa'elaa ramaddii tajaajila tokkoo kan hoggaa tokkoo akkanumas mana kiristaanaa cufaman bansiisuudhaan danda'ameera. Itti dabalataan duroon Phaaphaasii biyya lallaba Siwiidiniitiif naannoorraa yaadachiisa isaaniitiin waldaan zikra nadi'aan taasisaa badhaasa irraa kan argameen manni kiristaanaa tajaajilaan dadhabanii turan akka jajjabaatanu taasisamaniiru. Dhuma irrattis eebbifamuun abbaan keenya Phaaphaasii biyya lallaba Bunnoo Beddellee hojii hojjetamaa jiru akkanumas leenjii yeroo yerootti kennamaa akkanumas tajaajiltoota tajaajilaaf geessisuu baay'ee gaarii ta'uu isaatiif warreen arjoomanii hundumaafis hojjettootaaf tajaajiltoota hundumaanuu hojii gaarii kanarratti fufuu qabna kanarra caalaa waliin taane hojjechuu qabna jechuudhaan ergaa gorsa abbummaatiif kadhannaa taasisanii sagantaan walga'iin maree marsaa lammaffaa biyya lallaba Bunnoo Beddellee xumurameera. Ayyaanni wareegamtuu qulqulleettii Arseemaa biyya lallaba Shawaa Lixaa mana kiristaanaa Awwaaroo Qulqulluu Mikaa'elitti kabajameera. Barsiisaa Yaareed Alamuu. Ayyaanni wareegamtuu Arseemaa fulbaana 29 kabajamee oolu kutaa biyya lallaba Shawaa Lixaa mana kiristaanaa Awwaaroo Mikaa'elitti haala ho'aa ta'een kabajamee ooleera. Kabaja ayyaana kana irrattis eebbifamuun Abuna Gabri'eel dureen Phaaphaasii kutaa biyya lallaba godina Shawaa Lixaa fi miseensi qulqulluu Sinoodosii kan ta'an barumsa wangeelaa guyyaa kanaaf ta'u haala armaan gadiittiinis barsiisaniiru. Faarsaa Daawit boqonnaa 118 lakkoofsa 8 gubbaa irratti ani rakkina koo keessatti Waaqayyoon nan waammadhe inni immoo na uwwaate iddoo bal'aattis na baase Waaqayyo gara koo erga ta'ee ani hin sodaadhu namnis maal na gochuu danda'a Waaqayyoon na gargaaruudhaaf gara koo erga ta'ee ani gammachuudhaan warra na jibban of jalattis nan ilaala nama amanachuu irraa Waaqayyottis kooluu galuu wayyaa warra gurguddootaa durattis Waaqayyo aaboof simboon na dhaaba akkasumas immoo amanannaan koos guddaadha Waaqayyottis kooluu galuu wayyaa sabni lafa irraa hundinuu na marsanii ani garuu maqaa Waaqayyootiin ofirraattis isaan nan kutaa jechuudhaanis sagalee Waaqayyoo barsiisaniiru. Kabaja ayyaana wareegamtuu qulqulleettii Arseemaa kana irrattis hojii gaggeessitootni mana kiristaanaa adda addaa fi tajaajiltoonni akkasumas sabni bal'aan ayyaanicha kabajuudhaaf dhufe marti irratti kan argaman yoo ta'u xumura irrattis sirni qophii ayyaanichaa haala ho'aa ta'een erga gaggeeffamee booda kadhannaa abbaa keenyaatiinis goolabameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun torbee har'aaf qabanne kana kan fakkaatu ture qophiilee biroo televezyiinii mana kiristaanaa akka hordoftan isin affeera gamanumaan torbee gaarii turtii gaarii.